Kuni waan jettee yeroo xiyyaara yaabbatan asii gad daawwatan sana fakkaata malee, waan gamoo ilmoon namaa ijaare gubbaa baatee gadi ilaalta waan jedhamu muhaale. Kun jechuun kijiba fakkaata. Kijiba fakkaata. Ilaal, makiinaan deemtu mixii fakkaatti halaarra yeroo ilaalte. Mixii tuchee beektu mixii fakkaatti. Jihaa biraatiin deemnee sin daawwachuuf na qoy. Gama biraatiin deemna. Gama biraatiin sin daawwachiifna. Laalaasin. Dubaay Mall jechuun gabayaa guddicha Dubaay. Akka addunyaatti jechuudha gartee gabayaa guddicha Dubaay. Dubaay Mall jechuun kun gurraacha kana laal. Laal, gurraacha kana. La asii hangana naannee kun laal, kun gabaa Dubaay Mall jedhama kun laal. Wanni as keessa hin jirre hin jiru gaa. Wanni as keessa hin jirre hin jiru. Wanni kulliin ilmoon namaa kan namni gartee meeshaa Dubaay irraa hin galche, Chaayinaa irraa kan galche kan jedhu kana. Dubaay irraa namni gartee waa bituu dhufee asirraa bitee kan galchu jechuudha. Kun immoo istaayila gartee urjiitiin. Jimmaa koo jedha bara tokko. Jimmaa yoo malqiyaamaa yoo kanan taatu kaan. Ay Jimmaa. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jimmaa koo. Abiyyiidhaaf darbe malee nama Jimmaatii darbe seete. Moo magaalaa Jimmaatii darbe seete Jimmaa koo kan jettu. Jijimsi haa godhu jedhuuti. Garuu Rabbi haa dabarsu biyya kooti. Walumaa galatti gaddaa godhaadhaaf wanni kana. Bartanii si boggilliin billic billic jettu. Asirraa immoo asirra dhuftanii waan akka televizyiinii kana maal daawwattan beektu asirratti ilaala. Asirratti waan isin daawwattanu qoy, Al Arabiyyaa kuna fakkeenyaaf Al Arabiyyaa tuqnee waan dhufu wajjumaan laalla qoy. Asirraa kunoo magaalaa daawwattan kunoo asirraa fakkeenyaaf Addaw'a ilaal. Magaalaa halkaniin kunoo akka televizyiiniitti ilaala, as qabattanii harkaan kun amma harka kiyya kun harka kiyya. Harka kiyya kun. Kana qabattee harkaan ilaal, magaalaa kanaan is ilaal, magaalaa guutuu ilaal. Ilaal. Harkaan akkanatti ooftee ilaalte jechuudha ilaal. Magaalaa guutuu. Argitee? Magaalaa guutuu. Argiteemi? Magaalaa guutuu akkana naannessitee ilaalta ilaal. Ilaal. Argitanii? Ilaal. Amma asirraa akkanumatti akka televizyiiniitti akkana wanni gootee ilaalta ilaal. Argite? Ilaal. Ishi fakkeenyaaf laayitii balleessinee akka guyyaa kun ilaalame laayitii balleessinee. Laa, akka durii goonee zamana durii. Zamana durii Dubaay kun maal fakkaatti? Ilaal. Dur karaan isii kana fakkaatti ilaal, ilaal, ilaal. Zamana durii waan fakkaattu ilaal, ilaal karaa isaa. Ilaal. Rabbiin biyyuma akkanaa kana ilaal, biyya galtee laa ilaaha illallah, kun Jimmaan fakkaataa jiru dhiiroo kun. Laa ilaaha illallah, kun Dedoo fi Sigimoo fi Gaatiraa Aggaaroo, laa hawla walaa quwwata illaa billah, gogiinsa lafa zamana miskiinummaa kana fakkaatti Dubaay ilaal. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Laa ilaaha illallah. Warri eessaa jedhaa jirtanu, Dubaay gamoo gartee Burji Khaliifaa 148ffaa irra jirra. Kun immoo waan akka televizyiinii ammaan dura Dubaay akkam akka turte kan agarsiisu sana akkanatti daawwatta. Akkana garagalchitee ofiisii fide jechuudha, tokko tokkoon ofiisii fida. Ofiisii fida kanatti. Erga immoo jijjiiramte, erga guddatte, erga magaalattiin magaalaa Dubaay jedhamtee addunyaan garteetti dhufuu jalqabe kana fakkaata laal ilaal. Akkanatti harka kan keetiin qabattee, laa ilaaha illallah. Akkana daawwatta laal. Ilaal, akkanatti irra oofte jechuudha. Si galee amma addunyaan guutuun akka dhaabbattee daawwatte egaa. Yoo immoo televizyiinii ilaaluun si dabbare, akkanatti harka kan keetiin akkanatti qabdee naannessitee ilaaluu yoo si dabbare, as dhufta kunoo laal. Qaama kan keetiin as dhuftee asii gad daawwatta kunoo laal. Argite? Eh? Jimmaadhaa miti, maashaallah jedha bara, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun, walaa hawla walaa quwwata illaa billah. Haasaa garii garii Rabbi qofaa miti ilmoon namallee nama dhagahaati, waan garii garii hin dubbatinaa, waan nama qaanfachiisu. Isinii galee Jimmaa miti jedha koomentiin tokko, waan nama aarsa, waan nama aarsu, waan miira keessa nama galchu hin dubbatinaa. Akhiru zamaan gaafa qiyaamaan bu'uura torban tokko hafteeyyuu magaalaan Jimmaa kana fakkaate jedhee ani nama dhugumaa kiyyatti. Nama nuwan. Isinii galee haa fakkaatu bicuun masiila Finfinneen jettanu. Waan irbaata nyaachuu nama dhugu namatti hin dubbatinaa. Waan sukkaara 100 nama galchu namatti hin dubbatinaa. Waan rifeensa gurraacha kana aarritti nama deessu namatti hin dubbatinaa. Baarakallahu fiikum. Rabbi haa guddisuu, guddina biyya keenyaan feena. Garuu ammoo waan tokkichaan sukkaara nama akkasii billic nama godhu akka waan isa kanaa zoomii godheeti jechuudha. Zoomii godheeti. Zoomii godheeti. Argitanii? Argitanii? Amma jalli kun gaa xiqqoo halkan hin halkanaa'e malee osoo guyyaa ta'e yaa bareedina isaa, laa ilaaha illallah. Eh? Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Anammoo sun Oromoo kanaan waa jedheeni wayinaan jetti. As keessa amma ilaal, Burji Kaliifaa kana keessa gamoon hin bitama. Amma Oromoodhaan amma osoo fakkeenyaaf Oromoo miiliyoona meeqa jettan, mee Oromoo miiliyoona meeqa mee natti himaa. Baay'inni Oromoo miiliyoona meeqa mee natti himaa, baarakallahu fiikum. Ulfaadhaa, galatoomaati. Baay'inni Oromoo inni dhugaa osoo ittiin dabalin, osoo irraa hin hir'isin. Eh? Baay'inni Oromoo meeqa naa himaa, wayin isinitti himaafi. Baay'inni Oromoo meeqan jedhee bara. Eh? Naa himaa egaa, baay'inni Oromoo naa barreessaas jalatti. Meeqa baay'inni Oromoo? Eh? Eh? Waalaikum salaam wa rahmatullah. Baay'inni Oromoo meeqan jedhee bara. Namni maashaa Allah jedha, waan biraa dhiise. Baay'ina Oromoo naa himaa. Maal, 60? Nama 60 moo? Eh? Ilmaan kiyyaayyuu osoon gizeedhaan fuudhe ilmaan 60 argadhaan. Miskiina ta'eetiin gizeedhaan gartee ilmoo miskiina ta'ee gizeedhaan hin fuune malee miiliyoon 60 hayyee. Oromoo miiliyoon 60 miti? Eshi, Oromoo miiliyoon 60 kanaa mee Hamza Hashim kana silaa nummiitu birriin kun jettaniituma miiliyoon 60 fakkeenyaaf, eshi, miiliyoon 60 miti? Eshi, mee birrii 10 10, miiliyoon 60ni kun birrii 10 10 yoo fakkeenyaaf akkaawwatti Hamzaatti galchee birrii meeqa dhufa? Birrii meeqa dhufa? Si galee? Miiliyoon 70 10 erga Shamallis aangoo irra bahee dhufe moo? Ilaala, ilaala, agartee laayitii, laayitii, ilaala. Laayitii. Laa ilaaha illa, ilaala yeroo bishaan utaalu, ilaala. Laa yeroo bishaan utaalu. Laal bishaan. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Eh? Wallaahi dhugaan waan xiyyaara gubbaa jirtu fakkaata. Asirraa yeroo laal, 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 bishaan, laal, agartee? Laal bishaan godhatu. Laal. Laal bishaan. Laal. Laal bishaan, bishaan. Laal, laal, amma kun lafaa ilaal, lafarraa kun laal. Kun lafarraa kun laal, laal, laal. Yaa salaam, yaa salaam. Yaa salaam, yaa salaam. Akkamiin tasgabbuufna? Rabbi sodaadhu, tasgabbaa jedha bara tokko. Fiiguuf immoo tasgabbaa jedha. Maa akkamiin tasgabbuufna Rabbii kana laala? Eh? Mee kana gubbaa baatee kaatee yeroo mana ji'a tokko dirhaama 1500 kaffaltu keessa yeroo galtee rafte rafiituu nama qaba. Hin bareeda kun. Ma argee barsan. Bira tarre. Qoy gaa, xumurruutu. Xumurra, xumurra inshallah. Eh? Fincaan dhaqamee, fincaan dhaqeessaa dhaqamee. 48? Fincaanoo? እሺ። Wallahi, astaghfirullah. Daawwattoota, mee 122 jiraamti silaa amma kan kun hundi yoo share godhii jedhanii hin du'a malee, wallahi Oromoon kan share hin gootu. Ilaal. Addabaabayiin guddaan beekamaan Dubaayii keessa kan jiru kunoo isa kana ilaali. Ilaal. Roundabout yookaan dawwaar. Dawwaarichi beekamaan guddaan Dubaayiin keessa kan jiru kana. Argite? Argitanii? Dhugaa warri Dubaayiin kana keessa jirtanii guyyaa tokko tokko boqonnaa fudhaati kottaa. Kottaa daawwadhaa. Ijoolleen baay'een silaa ijoolleen mana madaamii hojjettu, madaamii wajjin dhufti, rakkoon hin jiru. Garuu warri gartee dalagaa firii qabdanu kottaa daawwadhaa yeroo tokko tokko, baay'ee namatti tola, wallahi nama gammachiisa, ilaal. Jalli kun isinitti mul'ata? Isinitti mul'ata jalli kun? Rabbitu Quraana keessatti akkana jedha: "Famaa uutiitum min shay'in famataa'ul hayaati dunyaa" jedha. Wanni isin kennamtan duniyaa kanarraa faayidaadhuma bicuu tokko jedha. Waan Rabbi bira jirutu isiniif caalaa, isatullee hafaa jedha. Duniyaan kanuma gaa kun olaal. Amma kun hundi dhuma ilaala, gamoo kana zoom godheen isin agarsiisa, ilaala gamoo kana ilaala. Bareedinni gamoo kanaa wanni fakkaata, ilaala. Dahaba yookaan warqii isin galee, dahaba yookaan warqii fakkaatamee ilaala. Guddina gamoo kanaa. Ka gamaa kana ilaala, kun kana ilaala kana. Waa Ummu Aliif waan tokko nan gaafatin, koo isaatii kan live gubbaan jiraate. Argitanii kan akkitti bareedu. Amma kun osoo lafa jiraate kunuu waan ajaa'ibaati. Hanga dhibbaa fi gamoo 148. Gamoo 148. Amma makiinaa daawwadhaa mee ilaali, xiqqeenya makiinaa. Makiinaan deemu sitti mul'ataami? ይሄ እጅ የማን ነው? Isti? Oromoon harka kana yoo beekte dhuguman nama isiin beekte. ይሄ እጅ የማን ነው? Qubni kun kan eenyuti ijoollee? Ay kaameraan taksii yaa'isu. Live itti siibsi. Harki kun kan eenyu fakkaata? Ani waan shayxaan harkaan na tuqaadhu na fakkaata. Wallaahi itti bareeda. Wallahi waan shayxaan Wallahi harkaan na wallahi wallahi. An dhiira.